Kanatti aansuudhaan faranjiillee ni qabna, akkam jettan? Faranjiillee ni qabna. Irra afaan Ingiliffaas ba'aniiti har'aan tana isin agarsiisuu deeman. Qophiidha? Qophiidha? Hamilee naa gootan malee asiin bahuu ja'an gaamee irra deebinee akkana gaa shop akka gaaritti malee. Kanatti aansuudhaan haasawaa Ingiliffaa takka ammoo English conversation barattoota dubaraa lamaa sitti afeeruudhaafi barattuu Milkii Magarsaatii fi Hilwaa Mahammad. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, how are you? I'm fine, thank you. What is your name? My name is Milky Magarsa. How old are you? I'm 6 years old. Are you student? Yes, I am a student. Which grade are you learn? I am KG3 student. Which school do you learn? I learn at Darul Public School. Who is your God? My God is Allah. Who is your prophet? My prophet is Muhammad sallallahu alaihi wasallam. How many daily prayers? There are five daily prayers. Who are they? Subihi, Zuhuri, Asiri, Maghrib, Isha. How many children of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sallallahu alaihi wasallam. There are seven. Who are they? Qasim, Abdullah, Ibrahim, Ruqiyya, Zainaba, Umm Kulthum, and Fatima. How many pillars of Islam? There are five. What are they? First, testify there is no God but Allah. Muhammad is messenger of Allah. Second, establishing prayer. Third, alms giving. Four, fasting in the Ramadan. Five, pilgrimage to Kaaba if you are able. How many pillars of Iman? There are six. What are they? Believe in Allah, believe in angels, believe in His book, believe in His messenger, believe in last day, believe in Al-Qadr, both good and bad. How many pillars of Ihsan? It is one, worship Allah as if you see Him. If you do not see Him, He sees you. Thank you, my sister. Thank you, my sister. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي، ما أحلاك يا مدرستي، أقضي فيك كل الوقت مع إخواني مع أصحابي، بين الدرس والألعاب، بين الدرس والألعاب. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي، أحب في مدرستي اللقاء بالأصحاب واللهو في سهادها وصحبة الكتاب، وصحبة الكتاب. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي، وفي يدي محفظتي كالفارس المهاب، أسعى بها مندفعا للعلم والآداب، للعلم والآداب. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي، فيها تعلم. ومكارم الأداب وقرآن وتربية والحساب واللغات والحساب واللغات. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي. في مدرستي علم عدب، فيها دفتر، فيها كتب، ومعلمتي أنا واها مثل الأم ما أغلاها، مثل الأم ما أغلاها. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي. وتعلمني أمي الأدب، في مدرستي أقرأ كتبا، في مدرستي أقرأ كتبا. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي. أمي وأبي يا سندي، شكرا لكم من فؤادي، شكرا لكم من فؤادي. يا دار العلوم يا مدرستي، يا دار العلوم يا مدرستي. وداعا يا روضتنا الغالية، سنذكرك طول الحياة. Salaamu alaikum warahmatullah. Sagalee akka Haajii Khadiir qabaachuullee baaddu'anillee salaamtaan teessan gosa dikkara deemtu numaan fedha. Salaamu alaikum warahmatullah. Galatoomaa, lamatti isinirraa deebiseetiin jira. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hooggantoota mana barnootaa Daarul Ulum, itti aanaa boordii Daarul Ulum Haji Khadiir, akkanumatti daayireektara mana barnootaa obbo Rastam, kabajamtoota barattootaa fi keessummoota kabajaa asitti argamtan hundi, akkasumas ija biiftuuwwan boruu kan taatan, arra guyyaa eebbaaf kan geessan daa'imman keenya, duraan dursee assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu isinin jechuun barbaada. Kanatti aansee maqaa baankii Hijiraatiin simannaa ho'aa fi affeerraa kabajaa kanaaf isiniin galateeffachuun barbaada. Har'a guyyaan guyyaa addaati. Guyyaa eebbifamtoonni barattoota keenya KG kan ta'an, ijoollee keenya kan mana barnootaa Daarul Ulum irratti isin biratti argamuu keenyaaf gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Baankiin keenya, baankiin Hijiraa, hawaasaa fi dhaloota boruuti. Nutis akka baankii Hijiraatti barnoonni bu'uura misooma hawaasaa hundaati jennee amanna. Keessattuu barnoonni ijoollee keenyaa inni bu'uuraa KG'n fiinxee milkaa'ina isaaniitiif utubaa isa jalqabaati. Barumsi dhaloota kanaa ijaaruu keessatti shoorri mana barnoota Daarul Ulum fi tumsi maatiiwwan baay'ee kan ragaa ba'u jechuudha. Nuti akka baankii Hijiraatti carraaqqii keessan kana deeggaruuf sagantaa kana hanga tokko sponsor godhuu keenyaaf gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Barnoota har'a eebbifamtan hunda, barattoota har'aan tana eebbifamtan hunda baga gammaddan jechuun barbaada. Addunyaa haaraa barnoota keessaa seenaa jirtan keessatti baay'ee akka gammaddan, akka kofaltan, akka guddattan hawwii keenya. Dhumarratti manni barnootaa Daarul Ulum qophii miidhagaa akkasii qopheessuu keessaniif, maatiiwwan ijoollee keessaniif wareegama kafaltanii galata guddaa qabdan. Baankiin Hijiraa yeroo hunda isin cinaa dhaabbata. Gammachuu eebba gaarii isiniif haa ta'u. Galatoomaa. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Wa'alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ergaa bareedaa nuuf dabarsanii sponsora keenya kanarraa Baankii Hijiraa hedduu hedduu galatoonfannaa. Mee yeroo takka hamilee naaf kannaaf baankii teenyaaf. Egaa arraan tana gama duubaa kana hamilee dhaga'utti hin jiru. Hin jiru an gama boodaa kana. Warri dhadhaabbachaa jirtanis akka nuuf teessan gama boodaatti. Sagantaan teenya ammallee itti fufti. Garuu an barattoonni arraan tana maatiin teenya maal tahanii ja'u jiran. Hamilee nuuf kannutti hin jiranii ja'an. Isinoo maal jettan? Laal ammallee kunoo dhuga baananii jechuudha ijoolleen teenya. Allahu Akbar. Irra deebi'uudhaan barattoota keenya baga gammaddan, akkasumas barsiisonninis baga gammaddan, maatiinis akkasumatti, hundi keessanuu baga guyyaa arraan tanaa kanaan nu gahe, nu isiniis gahe jenna. Kanatti aansuudhaan gaafii fi deebii afaan Arabaa, afaan Arabii gamana bahanii barattoonni keenya nuuf dhiheessanii hamileedhaan gamana haa simannu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ijoollee, dhaabbadhaa. Dhaabbadhaa. Hamileen osoo hin kannamne anilleen duraan dhaabbadha. Hamileen osoo hin kannamne barattoonni kun as hin ba'an. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Harka keessan shab shab godhaa akka gaariitti, yeroon ganaa ganama kana gaa. Kottaa ammaan tana barattoota keenya. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله لا إله إلا هو. سؤال: ما دينك؟ جواب: ديني الإسلام. سؤال: من نبيك؟ جواب: نبي محمد صلى الله عليه وسلم. سؤال: ما كتابك؟ جواب: القرآن. سؤال: ما هو القرآن؟ جواب: القرآن هو كلام الله. سؤال: ما اسم نبينا؟ جواب: محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف. سؤال: أين ولد؟ جواب: في مكة. سؤال: إلى أين هاجر؟ جواب: إلى المدينة. سؤال: من أولاده؟ جواب: قاسم، عبد الله، إبراهيم، رقية، زينب، أم كلثوم، فاطمة. سؤال: لماذا خلقنا الله؟ جواب: خلقنا لعبادته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillah geen jalqaba maqaa isaati Rabbii samii fi dachii uume. Alhamdulillah, kan asiin nu gahe faaruun kan isaati. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Har'a guyyaan guyyaa gammachuuti. Har'a guyyaan guyyaa eebba kooti. Guyyaan namuu arguu callaa ijoollee fiiti. Waan barachaa baane itti daddabneeti. Kan namuu muratu firii mataa isaati. Kan namuu muratu firii mataa isaati. Allahu Akbar. Mee hamileen. Gammadi harmee, gammachuun tuni teeti. Gammadi baabaa, gammachuun tun keeti. Baga siin gahee guyyaa eebba kooti. Gammachuun har'aan tun sumaani birtolti. Gammadi naaf seeqii maatii tan to'ati. Gammadi naaf seeqii maatiin tan to'ati. Allahu Akbar. Nuti waan beekne daaruun dhufne aabaa caadaa jennee barreessuuf jalqabne. Takka, lama, sadii ittillee aansine aliif baataa jennee qur'aanas jalqabne. Barreessuu fi dubbisuus hundaahuu baranne. Barreessuu fi dubbisuus hundaahuu baranne. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Madrasaan keenya hundaafuu fakkeenya, barnoota diinii fi duniyaa waliin geenya, akhlaakaa barsiisaa, naamusaa fi jireenya, akkasiin barannaan bakka guddoo geenya, akkasiin barannaan bakka guddoo geenya. Allahu Akbar. Barnoota barannaan fuuldurri ifaadha. Ilmaan biyya kiyyaa hundinuu baradha. Barnoota barachuuf mudhii jabeeffadha. Sodaa tokko malee ol godhaa dubbadha. Sodaa tokko malee ol godhaa dubbadha. Barnoonni gaachana, obsii naa carraaqi. Qaamallee bututi, ijallee itti baqi. Bakka baratanii nafinii dhaqi. Gola wallaalummaa barnootaan gadi dhiqi. Gola wallaalummaa barnootaan gadi dhiqi. Mee hamileen Allahu Akbar. Farra jiruu namaa wallaalli hamaadha. Barnoota barachuun sadarkaa guddaadha. Kan rakkoon hiikaniin barnoonni tooftaadha. Kan rakkoon hiikaniin barnoonni tooftaadha. Allahu Akbar. Galanni haa ka'u kan Rabbii guddaati. Kan nuun gahe har'a guyyaa eebbaati. Dhumarrattis jannaa gammadaa yaamaati. Injifannoon tunis teenyumaati. Injifannoon tunis teenyumaati. Allahu Akbar. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Barataa kanaaf hamileen irraa xiqqaata. Allahu Akbar. Barataan kun barataa Ammaar Ibraahim, barataa KG sadaffaati. Kanarraan tana akkanatti as dhaabbatee akka gaaritti walaleessee jechuudha. Barataa kan hamileen irraa xiqqaate irra deebi'uudhaan hamilee akkanaaf kennitaniif hin barbaada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanatti aansuudhaan nashiidaa bareedduu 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 takka isinii dhiyeessine ammas. Nashiidaa bareedduu qaamaa fi qalbiidhaan akka gaariitti hordoftan jechuudha. Mee barattoonni dhadhaabbatan kun الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع نادية. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم. Masya Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barattoota keenya hedduu hedduu galatoomaa. Mee barattoota kana hamileedhaan gara bakka isaaniitti naaf deebisa. Allahu Akbar. Egaa barattoonni keenya kun gaafa mana barnootaa dhufan isaanii amata 4 ture. Ammaan tana toora amata 6 fi 7 jidduu jiranii jechuudha. Barattoonni isin asitti agartan kun xixiqqaa haa ta'anii malee sammuun isaanii gurguddoodha. Barnoota hunda Arabiis, Ingiliffaas, Afaan Oromootiis hundaa'uu barachaa as gahan jechuudha. Saniifuu mee irra deebuudhaan barattoota kanaaf hamilee naaf kanaaf kennitan isin gaafadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Maasha Allah! Maasha Allah najaaf mee? Maasha Allah! Maasha Allah! Allahu Akbar! Mee barattoonni eebbifamtoonni yeroo takka mee harka keessan ol qabaa? Mee Allahu Akbar! Allahu Akbar! Egaa maatiinis baga gammaddan isiniin jechuu barbaanna. Baga firii teessan arraan tanaa asitti agartan. Firiin tun jalqaba malee kadhumaatii miti. Ganaadha kutaa takka lama jechaa itti fufan. Hordoffiin hanga ammaa jiru ammallee fuula duraafillee daran itti akka cimuu isin gaafanna. Irra deebi'uudhaan baga gammaddan, baga gammanne isinii jenna. Allahu Allah anta samadi menur ragabi wante badi Ya Rabbi sallim wa sallim ala Muhammadi rahmat itu kan dunia badi rahmat itu kan dunia badi kedi itu kolaji barane saiban wajin xumurree eeybisuuf keeji faaruun kan Rabbii galchinaa wajjin faaruun kan Rabbii galchinaa wajjin. Harmeetoo abbaa baga jiraate, gammachuu arraa situ naaf laate. Umrii dheeradhu ati si malte, umrii dheeradhu ati si malte. Kan hafuun taane madrasaan kooti, Daarul Uluumiin barsamuu kooti. Isa keessattiin baradhe amantii, gosti barnootaa as keessa jirti, gosti barnootaa as keessa jirti. Allahu Allah anta samadi menurra gabi wante badi Ya Rabbi sallim wa sallim ala Muhammadi rahmat itu kan dunia badi rahmat itu kan dunia badi. Ana waan beeyne ana simatte kunuunsa gaarii asin naaf laatte firraffichaanuus yoomna laagatte akka harmeetootiin nama maxxanfatte akka harmeetootiin nama maxxanfatte. Madrasaa jechuun qaroo hawaasaa dukkana jiru isaan nuuf ibsa osoo inni hin jirre wallaali lafa balleessa wallaala dura namuu siddeysa wallaala dura namuu siddeysa. Allahu Allah anta samadi menurra gabi wante badi Ya Rabbi sallim wa sallim ala Muhammadi rahmat itu kan dunia badi rahmat itu kan dunia badi. Kottaa namayyuu madrasaa kooti, waa hedduu barree shari'aa kooti, tarbiyaa feetus luqaa Arabiis siiraan nabiyyiis hedduun as jirti, siiraan nabiyyiis hedduun as jirti. Afaan Oromoos barree dubbifna, Ingiliffaanis hunda haasofna, herreegas kunoo walitti daana, qulqullinaa fi saayinsii barannaa, qulqullinaa fi saayinsii barannaa. Allahu Allah anta samadi menurra gabi wante badi Ya Rabbi sallim wa sallim ala Muhammadi rahmat itu kan dunia badi rahmat itu kan dunia badi. Barsiisaa kiyyaa atis barsiistuu galata kan kee galchee waan fiixu addunyaa qiraa hamma jiraattu rakkinaan harkiin jiruun haa toltu qaatimaan toltee gaafa si deemtu furdoosii keessa boota akka dhaltu furdoosii keessa boota akka dhaltu. Asii dhaabbannaas biraan kunnu yeroon gabaabaa silaan dhaabbannu saayibban keenya kan wajji barannu yoo nutti aartanis afoyna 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 jennu afoyna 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 jennu. Kanaafuu hundumti nagaa nagaatti nagaa haa jennu nagaa nagaatti nagaa. الله والله أنت السمدي من الركب وأنت بدي يا ربي سلم وسلم على محمد رحمة يدو كان دنيا بدي رحمة يدو كان دنيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency, my dear teacher, Your Excellency, my dear family, Your Excellency, my friends. First of all, I would like to be greeting one who give me such a golden chance for me. Thank you very much. I am very happy to get this chance. Let me introduce myself. My name is Sumaya Ibrahim. I was born in 2009. I am 8 years old. I am KG3 student. I learn at Darul Ulum Public School. I live in Dire Dawa city in Goro. I am the middle child for my family. My father name is Ibrahim Musa. My mother name is Asnata. I like my mother very much. I like my father very much. I have two brothers and no sister. My favorite color is red. My favorite number is 3. My hobby is reading Holy Quran. I wanted to be a prime minister. Thank you for listening. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amileen irraa xiqqaata barattuu teenya tanaaf. Allahu akbar. Allahu akbar. Nuuf guddadhu jennaan nuuf guddadhu nuuf guddadhu. Habiroo fixeetu mo'atee jechuudha. Akkasumaami qophiidha isinoo qophiidha. Mee qophii ta'uu keessan agarsiisaa haa. Allahu akbar. Akkana ga'a. Haya, jalqabuudhaaf takka, lama, sadi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ewa, ewa, me, me, me. Oh, Allahu Akbar. Me. Allahu Akbar. Me, me, amileen, amileen, me, me, amileen. Allahu Akbar. Gomez. Allahu Akbar. Gomez, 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 Gomez. Badhaasa kan qabdan. Badhaasa kan qabdan.